Man dhaloota tajaajilu barbaadu namoota haalli mijatee fi wajjin otoo hin taane namoota haalli mijannee fi warra tuubboo keessa bulan warra dahanii abbaan mana harkatti gatee badee kallattii garagaraa ijoollee xiqqoo beekaa waldaalaa wajjin warra lafarra foqoqan isaatti bakadhatan wajjin dabarsa yeroo baay'ee amoon nama salphaasitti fakkaatee na ammayyu waaqayyo ganaa magarsa ganaa biqish ganaa ukaramduma mul'ata namni kun garaasaa keessaa hamaa waan hin jirre Yesuus geeta amma garuu hin eebbisa warri imimmaan dhangalaasaa sanyii facaasan sagalee gammachuu dhageessisan ni haammatu. Harka keessaa kan isin ati sirriidha matanaa fi ati sirriidha ati jabaadha matanaa fi ati jabaadha ati gaariidha matanaa fi ati gaariidha ati gaariidha matanaa fi ati gaariidha ati beekaadha matanaa fi ati beekaadha obbolaansime ati beekaadha matanaa fi ati beekaadha ati gaariidha matanaa fi ati gaariidha sagaafatee nama dhagatu ati gaariidha matanaa fi ati jibaadha matanaa fi ati jimaadha matanaa fi ati jimaadha dadhabina koo yoo ta'es rakkina koo yoo sitti maaddu akka kee yoomuun argadhu dadhabina koo yoo ta'es rakkina koo yoo sitti maaddu akka kee yoomuun argadhu abbaa garaa sirrii sinan beekamani anaaf haftee bineensaan dallaattu Ilke garaa sirrii sinan beekamani anaaf haftee allaattiin allaattu nagaan kee anaaf gimbii jabaadha nagaan kee anaaf nagaan kee anaaf gimbii jabaadha gargaarte malee wallante malee gargaarte malee wallante malee hallelujah waaqayyo kanama kana si gargaara waaqayyo kanama kana hin gargaare akka keessaa qabi abbe amen rakkinicha keessaa butee si nabaasu namoota baay'eetu nan dadhabe kan as kufanii naan jedhe waaqayyo namoota baay'ee guyyaa har'a jalqabee waaqayyo boqochiisu jalqaba mucaan tokko kaleessaa jalqabee iyya guddaa keessa turte hin iyyi baay'ee yoomna baasta achi keessa hin argatta garuu dhaqu hin beeku hin hojjetta amma waaqayyomti waa'ee koo hojjetu malee an dhugaan baanamni jedhera sobanii raajan warra sobanii saman waaqayyo yeroo dhiyootti gabaa keessaa amma barra waaqayyo warra ayyaana qabanii waaqayyo garuu birrii dhabanii waaqayyo akka kennaa qabis dibata qabda garuu hin dhibamini waaqayyo karaa sitti baasa
tokko fi harkaa yoo amantii keessi qajeelchaa waaqayyo. Rakkina sirraa ol kuutas gidduu jira. Walitti qabadha. Naannoo isaan dhaabatanii jiran namni baay'ee dhiphina guddaa keessa jirtu. Ansiraa hojjechaa dubaradha. Akka ta'e qabatanii. Kana fuudhee jalqabanii ammaa waan dinqitu ta'a. Namoonni baay'ee isaanii bu'aan afanii bu'aan galamee dha waaqayyo. Mee qaama dhiitii aannan jijjiiramani. Sabara sani. Namni maqaan abbaa kabbadaa. Abbaa sabara sani kabbadaa ol kaas. Ol kai. Kabbadaa. Kai. Amras kai kas abbaa maqaan abbaa kabbadaa kan ta'e. Kota. Hallelujah. Udah kalah sinan bekamani. Apa ada bas? Apa makan apa sih kabar? Makan apa ke? Kabada. Makan apa ke? Makan apa ke? Kabada. Kanseran namanya fabrika ke satu sudah sengkes. Esok datang. Fabrika ke satu datang. Atau? Atau? Nami makan mana si kesan nami makan buzayo betul betul boleh kan deh. Marah tu. Buzayo kepada. Sekarang marah kesan. Buzayo apa? Mudah tangan saya. Dapat tiket Feran dapat tiket Feran dapat tiket. Ada kanan. Waktu kanan deh. Mana kesan kan? Mana kesan dolar tu jalan. Cerita dolar tu jalan. Nasi aja ibu mati mana boleh tu bisa. Pilih. Waktu kesan aja caja. Kau mana kesan di dalam. Nama Pak jadi nak kesan kerja jalan aja. Yerodar betorbe nama kan durang. Boleh cepatnya kasih ajaib abjuan kate bos tadi. Abjuan himbos kasih ajaib hari itu aku dah kasih ajaib tadi. Mamu abdi kayu putet. Tanah kasih ajaib. Kasih ajaib nama baik. Amak lihat tu lihat gambar ni. Wah kayu orang kini saya nunggu. Himbat dua waktu. Ada tak saya dua kali. Semua nama kerajaan waktu. Dur baik kerja dur baik. Amagaru kerana saya dah dapat kerana dah dapat. Akasar, kota kota. Kerana dia kisah di jilbab nanti cuma rafia. Amma nak jemulatan. Jilbab nanti cuma rafia. Asal kami kata dia malu. Surah Dosa Yesus Kristus bagi semua kasih. Jauh cikuen. Wakayu. Gelmeko. Ingat galagasha.
addaatti. Ameen. Kanaaf dhiibama guddaa torba jiraannaa jedhu waaqayyo. Mana namni kuninaa jedhu waaqayyo. Hin dhiibamanaa jedhu waaqayyo. Namoota wajjiniin guddatetu bira darbee tokko jedhu waaqayyo. Dhugaa waaqa jiraata. Akkanaa jedhu waaqayyo ol jedhe waan sitti ol jedhe. Addunyaa qaba. Keessumaa maqaa keetiin waan ta'e waaqa ittiin of si dandeessisu. Ameen. Maqaa isaatiin waan hojjetamee inni ittiin of danda'u jira jedha waaqayyo. Ameen. Lammaffaa kaapitaala beekamni. Kaapitaala nan kennaa fi jedha waaqayyo. Ameen. Leemma abbaa faana qabni jiru bakka tokko isaanii barbaachisuu. Haleluuyaa. Ijoollee haadhaaf abbaa hin qabnetu harka keerraa nyaata. Biyya tokko teessee tola fayyadamu. Kan koomaaf waaqayyo argaa dhabee sirriidha. Kan namaa hin arga hamma yoomiitti maaliif jettee waaqayyo kanaan jedhe guyyaan saga'eeraa jedhu kallattii baay'eetti ergaas dubbatamaa ture. Garuu ammaatti waan raawwate tokko hin jiru. Waaqayyo garuu kanaan jedhe keessumaa akka addaa Sintayyo.